Shama. Shama. Kam jirtu? Naguma. Fayyuma. Akka. Jirtu. Ani obbo Gonfaa Baayisaan jedhama. Hojjetaa misoomaa ganda kattaa Asgoriiti. Mee amma maqaa keessanii fi waan hojjechaa jirtan nu ibsuu dandeessu? Maqaan koo Gaaddisee Dagaagaati. Ganda kattaa Asgorii tan jiraadha. Shunkurtiin kun waan na ga'eefu amma kunoo kaasaa tan jira. Tole, adde Gaaddisee, maqaa keessanitti himtaniirtu akkasuma immoo waan hojjechaa jirtan akka shunkurtii sassaabaa jirtan natti himtaniirtu sassaabuudhaaf meeshaalee nu barbaachisan natti himuu dandeessu? Meeshaaleen itti sassaabamu makotkocha nu barbaachisa. Majammaraa makotkocha ittiin aansee haamtuu ittiin murru. Lammata madaabaraa itti sassaabnu. Saaxinii timaatimiitiin. Tole, adde Gaaddisee, meeshaalee sassaabbii shunkurtii kanaa barbaachisan nutti himtaniirtu. Akkamitti akka hojjetamu meeshaalee kana nutti argisiisuu dandeessu? Sittan agarsiisa. Tole, waqaa ilaali. Tole, egaa amma mee shunkurtii kana sassaabuudhaaf qophooftaniiru. Sassaabuudhaaf ga'uusaa maal hin beektan? Mee maal fa'aadha? Mee wanti isin ilaaltan? Kan beeknu dhugaa hin ga'ini. Hin kufu wannoon isaa kun margi isaa kun hin kufu jechaadha. Bicaa ta'ee kanammoo gizee hudduusaa jalatti of dadhabuusaa ciisuusaatiin beekna. Kana erga gootanii bifa kamiitiin mee kan buqqistan hambaastan? Kunoo kan hambaasna akkanatti tan hambaafna arma sadii tana arma lamii tan hambaafna akkana goonee raawwannee baafna. Amma erga baafnee asii immoo ishiidhaan erga baafnee asii kanaan immoo haamtudha. Kunimmoo yaa'u. Meeshaalee keenya kana wanna ta'eefu amma kana bareechine raawwanne akkanatti gabaa irratti kana wajjiniin hin dhiyaatu. Kana wajjiniin hin dhaquma gabaa irra wanna oollefu akkana goonee raawwanne bareechine baqqa. Isa kana erga murree fidne asiimmoo saaxinii irratti madaabaraa irraa immoo saaxinii irratti galabbanna malakkaa keenya jecha dhagaa kunu isa tuna dhiba kunu. Amma kana jenneerra maali osoo. Akkasumatti odoo buqqisnee maal ta'a? Maali kotkottuudhaaf fayyadamtaniirtu amma? Haa ta'u akkasitti yoo buqqisne maal ta'a? Akkasumatti buqqisne? Incita keechatti cita. Midhaan isaatiitu keechatti cita yaa fayyachaadha. Shunkurtiin keechatti galabaa bichaa qabannee tafnaa jechaadha. Kanaaf kotkottuu nu barbaachisaa jiru? Kanaafuu isa nu barbaachisa. Innis baalamoowwaa barbaada. Hookanii fi hoggaa kotkotan bakka lamatti addaan muru akkanatti. Muluusaa baasuudha. Guutuusaa baasuudha. Sirriitti kan beeku barbaachisa jechaadha. Tole, erga baasneen booda meeshaalee haamtuu ni barbaachisettaniirtu. Haamtuu bira maal oduu haamtuu dhiisne akkasumatti miciirree irraa kunne maal ta'a? Miciirree oduu akkanatti irraa kunne akkanatti hin ta'u? Bareedu kunu kana tafaati. Kana tafa. Kan kuni wanna afuufu kunis ammoo sirriitti oggaa kutame malee hin ta'u. Garuu akkanatti oggaa kutame malee hin ta'u tokko na kenna. Kunooti amma kunii fi kuni tokkoo muti. Leensi kunii fi kuni tokkoo muti. Kanaaf adda. Qulqullina isaa hir'isaa jechuudha. Gabaarratti fudhatama isaati hir'isaa jechuudha. Haamtuunii fi tuni jiraachuu baannaan kan baaftuunii fi haamtuun jiraachuu baannaan uumaa bareeduma wayituun qabu jechaadha. Sanaan booda sanduuqa keessanitti naqxaniiti safartanii raawwataniiti gabaadhaaf dhiyeessitu jechuudha. Tole, adde Gaaddisee, amma egaa qofortuu kanaan yookaaniif kotkottuu kanaan buqqistanii natti argisiistaniirtu. Isin bifa kanaatiin hojjettan iddoo tokko tokkotti qotiyoodhaan qotanii buqqisaa jiru yookaan qotiyoodhaan buqqisu. Garaagarummaan inni jiru kotkottuudhaan baasuu fi qotiyoodhaan baasuun maal inni jettanii yaaddumeessin? Qotiyoon gizee qamadamtee qottu. Namichi irra dhaabbata. Namichi qotu qotiyoon irra dhaabbatti deebi'ee immoo maarashaa ni waraana. Kana wanna ta'eef oduu gabaarraan oliin achumatti baqqa arcaatii agarsiisa jechaadha. Amma kan akkanatti addaan bahe kana gabaan irratti hin barbaadamu. Qulqullina tanqata. Maalifiin abbaas sun immoo akkana godhuun isaa akka birrii itti dabala hin baafne fi birrii baafnee raawwannee qofforsiifnee mursiifnee. Mursiisallee inuma mursiisa. Mursiisan mursiisu malee hin gurguru abbaas sun. Haa ta'u malee qulqullinni isaa amma muumotii aynata sadii hin badaa. Maarashaan hin badaa. Namicha qotu kan irra dhaabbatuun hin badaa. Qotiyootii miila saddeetiin irra dhaabbattii isaan hin badaa. Baay'een argatu.
tole adegadi se amma ambaye nubarsistanirtu me irgamal qabdu me namotina ka kesan to jechu da ishi ak kote bulan ak ko kanat qulqullinan ak qopeche gabarat dabars dam sakon dabars